Kan ummata luuyina yoo waa dubbate dubbii sodaatu. Haqiiqaa Rabbi yoo dubbanne jechuun. Kana waan ta'eef lolli amma deemaa jiru kun maal jedhe? Guyyaa gaabdur Israa'el dhayamtu Hamaas irraan ውጭ ጉዳይ ministeriin Ameerikaa dhufe, an akka ውጭ ጉዳይ ministeritti isinitti hin dhufne jedheen, akka ilma Yahudaa tokkotti isinitti dhufe jedheen. Sii galee sun maal jechuu beektaa? Hallali bira taa'ime akka ilma Yahudatti diploomaasii haasayaa mara keessaa bahe maal jechuu sun amma? Sii galaa sun siin galu, akkaataa Abuu Musaabiin itti qeexu qofa sii gala. Dubbima tana keessa ta'e hallali, yoo si dhibe kubaraa keessa seen. Nama wayii qofa ni galatoonfadha, Arabiin ka barreesse natti. Thank you. Maqaa kee ni dagadhe. Maal jedhe beeytani? Wallaahi lugaa mara akbaara caqasa jedhe. Lugaa mara jechuun waan kulli akbaaraa ni caqasa jedhe, lugaa maraan beeka jedhe. Garuu akkamitti akkanan naa galuu dhabe jedhe. Sisiin galle ka sullaal warri hin galiniifuu beekumsa qabu akkanatti naan galle jedha. Sisiin galle shokolaataa. Kana waan ta'eef kaleessa hallalaa ture. Iraanii fi Israa'eliin jidduutti wayita deemu. Wanni an isiniin jedhe wayita live kanarraa ani bu'e, Iraan takkatti halkan kana itti dabaltu malee yoo bulte waattu jira isiniin jedhe. Qabadhaa gurratti sammutti illee. Dubbii dhugaa yoo sitti himan hin fudhattu namarraa. Iraan na dura takka dhoyte isiniin jedhe. Halkan kana yoo ittiin dabalii yoo bulte ibidda san isinin mul'ise argitanii rakkottu jira isiniin jedhe Iraan irra. Wayita salaanni fajirii dhiyaatu saaruka 700 argitaniimi? Saaruka 700 eessa dhahe yoo jettan badhee san isinitti himu. Maaliif isinitti himne beeytanii? Jarrinuu gaazexanyoonni tokko yookiin ummanni hawaasni biyyaa tokko akka dhaqee hin qarratsne jedhee dhoogge. Badheessan jechuudha. Tadmiir hiifa saaruka 100. Saaruka 100. Wayita ani live irraa bu'ee salaata fajr irratti. Tadmiir. Maal jedhe Binyaamin Netanyahu? Mootummaan Israa'el gabbayee? Yoo Ameerikaan nu maddiin dhaabatin Iraan ma'azaqa keessa nu nayxe jedhe. مأزق كبير. برنامج نووي Iraanii dammaruuf Ameerikaan nu wajjiin shaarakuu qabdi jedhe waan kana keessa. Binyaamin Netanyahu, mootummaan Ameerikaa illee Tiraamp irran taa'in lola seenaa jedhe. Lola hin seena jedhe Tiraamp kaleessa jechuun. Maaltu jira amma? أساطيل مدمرات Ameerikaa ta Awurooppaa keessa jirtu Sharqul Awsaxiin fidaa jiran amma. حاملة Ameerikaa حاملة الطائرات ta xaa'iraa baattu, xaa'iraa 100 baattu George Washington ta Bahareenii jirtu sochoosaa jiran gara Bahra Kaliijaa keessa. Haamilaa xaa'iraa Jaappaan keessa jirtu sochoosaa jiran garana. Ameerikaan xaa'iraa takkaan seente har'a. Iraanii xaa'iraa Q-19 طائرة بدون الطيار. Wayita isiin maqarra makaana Asfahaan makaana Nurkureelatti dhiyaattu xaa'iraa waa rukuttuumi, xaa'iraa tajassusaati jechuu, meeshaa osoo gadi buufte Iraan. Maal jechuu kenna? Hal Ameerikaan lola kana seenti maslahaa Israa'iliitiif. Kuni kubaraani askaraa wayita tahliila godhe seenna. Sochiin Ameerikaan itti jirtu amma yeroo ammaa kana maddii Israa'el dhaabachuurraa 40% ni sodaachisa. 60 kubaraa askaraatii dhiifna. Hin sodaachisa. Limadaa Ameerikaan asaaxiila kana kulli bahararra sochoofte? Iraaniin rukutuu yoo jenne hin dandeenyu. Hin dandeenyu. Hal Ameerikaan Israa'eliin maddii dhayxee برنامج نووي Iraanii rukutti? Rukutti. Yoo rukutte hoo maaltu tahattu jira? Aalamul Islaamii waan jedhamu jira. Aalamul Islaamii dawlaa aalama Islaamaa ta nyaattee shintibeetii duuddu tana jechuudha. Ta qiimaa hin qabne tana. Ta Gazzaan uummanni miskiinni biratti du'u tana aalamul Islaamii wal geetti. Wal ga'uun isiin oolu Istanbulitti ta'i, Jiddatti ta'i. Haasoyni isii hin dhumatu. Yeroo haasoytee akira fixxu qadaan ga'e, iraatiidha, fuxuura waan kana jabeessaa jedhanii ufitti darbanii ni galan zim sanii achi. Uummanni kun istiraatiijiin haasaya isaanii jijjiirame, amma jijjiirame eenyuun? Araba osoo hin ta'in Paakistaan jijjiirtee jirti. Yoo Iraan rukutamtee dhabamte, Ameerikaan illee yoo seentee jette, lammaffaan ta rukutamtu Pakistaanii. Sure iska sure kun. Dawla Nawaawi cabsuuf Islaam. Saniin booda salaata salaattullee, sooma soomtullee Israa'eliin gaafattee soomta salaatta. Yookiin sholoqotti salaatta. Khalas, intaha qadiyyaan ta'e aalamarraa. Kanaaf bal'iftee laaluu qabda. Lakki ani jihaadaa sooman dhaabu kijiba. Wanni jihaaddu takka hin jiru ati. Wanni jihaaddu takka hin jiru, kufa. Dhalchuu hin dandeenya 100% kun sureiidha. Kanaan ala ammoo wanni jihaadnu takka hin jiru. Soba. Kana wanni jedhamuuf, wanni akkana dubbannuuf jibbaa keessaniifi miti. Dhugaan nu haa galtu. Iraan loltee jirti. Akka Israa'el yaaddee miti, akka Israa'el yaaddeen ala ixifii ixifii rukutte. Ameerikaa maaltu as keessatti isii cabse? Namni wahii as keessa jira amma. Galatoomi, ulfaadhu. Maal jedhe beektaa? Xaa'iraa F kamta wa talaatiinii Iraan lafaan dhooyte amma naan jedhe. Sah, tahiyya askariyya. Aaqila kun akkanatti. Xaa'iraa F kamta wa talaatiinii amma rukuttee lafaan dhooyte Iraan. Amma sa'aatii ammaa live seene kana irratti jechuudha. Xaa'iraa F kamta wa talaatiiniin ka gabayatti Ameerikaan gurguruu diddee laadaarriin kashafu jette salphiftee jirti. Yoona achi gatii rakasaan namni bitata badhee mara gurgurti, xaa'iraa biraa oomishti. Xaa'iraa 1000 yoo dhufte Iraaniin rukuttee istiraatiijii Iraan irraan dhaabatte jijjiiruu dandeetti Ameerikaan la. Waraana lukaa malee. Waraana lukaatiin Iraaniin muwaajahaa dandeetti la. Li'annaha jahiimii Sharqul Awsat jedhama kun. Ibidda Sharqul Awsat jedhama. Hin beeyti waan deemu mara. Waan deemu mara ni beeyti. Kana waan ta'eef ummanni Islaamaa ka masjida jirtullee ka ala jirtullee mazahabaan wal qotuu dhiisi. Mazahaba akkanaati, ebalu mazahaba akkanaati, mazahaba sin kalayne. Rabbi waan aalamni keessa jiru lali.